Hello, assalamu alaikum. Akkam jirtan nuti fayyaadha. Nagaa alhamdulillah. Dhaggeeffadhaa sirriitti. Sullixxeerti waan ta'eef amma kootu daddafiisina. Daddafii kootu sullixxee waan jirti waan ta'eef bakka kutteerti sun ofirraa kutteerti waan ta'eef daddafiiti kootu daddafiiti. Inni dhufa yookaan anuyyuu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكم جرتا يا غاري أنا يرود درسينو ميلا غاري كناف أما منا إيجاسين جيمودا وابتوف منا سوق قديم كنافيو يرود درا يا Come va? Abu yo mi la la na ma bi ku ta fakkaata. Yo ku da la ma jirta. Takka gadda takka gammachuu moo? Gammachuu sitti. Liisni da ta ne kuma gammachuu la kanatti ilkaan 32 sin dhuftees kofalchiisaa deemte. Naannoo kana kana kaasan. Achi ka ilaal. Akka firiichaatti. Akka konkolaataa firiichaa ibsaa deemu gartee mi? Firiichaa akkana akka firiichaatti maal ibsitaa? Ilkaan 32 achi akka firiichaatti akkana godhaa oolu fulaan namni hundinuu isa dhiisi. Gammachuu akkatti bashaqsi gooti sun maali? Dimeeraa. Gammachuu maaliiti nama? Isi manaa hin miidhagne. Haala lama uffattee deemaa jirtaa siin jedhu. Hidhaagaa yoo si ilaalan nama gaddaa achi ol immoo ashadhee deemta akka nama gammadeetti. Achi gadii suni jiruuti. Taasii olii tuni gammachuuti kan beektaa miree. Taasii olii sanatti waa'ee immoo taasii gadii sitti waa'ee immoo. Jiruu fi gammachuu waliin bu'an kaa'amaa sitti. Waliin bu'an. Maali meena hin gammachuu seetana naan qooddu. Osoo hin gaddee rakkadheetiin hin jedhe narraa fida. Gammachuu hin jenneen. Yaartii fuudhi. Kana ittiin gammachuuf raattiin argatte laal. Maashaallah argitee? Laal. Warra fuudhetti hinaafa jedhan. Immoo warra fuudhetti hinaafa jedhan. Maaliif jennaan? Dhaggeeffadhu.
Kan fuudhe jiru yeroo fuudhin isa yaadata jedhan. Kan fuudhin immoo warri fuudhe waan gammachuu fi ashaqii gammadee yeroo hunda haala gaariidhaan jiraatu isa jedhan. Haala keessa jirtu kana osoo argan gabaa fuudhe jedhamsan keessa dhaqee bittaa fi gurgurtaa geessuun barbaadu fa'a. Asama bar jechuudha. Aga dhalaa biraa dabbaa laalaa jala deemti. Dhalaa gaddaa laal ka ganda keessa dabbaa isaanii gara si fireechatti ibsaa deemtu. Jara laalaa deemtu jechuu kiyyaa bar. Sii ganaa mere. Fuudhee akka kiyyaa kana gammachuu barti. Maal ol goonee beektaa? Ani laal dhageeffadhu. Gabaa fuudhe jedhamsa keessa seenee rakkachuu manna. Ganama tabiraa guyyaa tabiraa galgala tabiraa akkatti ilaalaa jiraachuu naaf hoyi. Waan yeroo gooti kaakam gootare. Yeroo wajjin deemuu qabda. Ati diimlaayitii jennaan diimlaayitiin cinaa kalarii jijjiiraa. Ati takkuma bashaq gootee dhiisaa takkuma ibsitee dhiista. Maaliif jennaan rakkisaadha kaasee dhiisu mana siin galchitu. Anamma baabaa beelee daabboo kanaan jedhu qabu kanaaf ni bara. Siin jedhu akka diimlaayitiitti dubartii kan bira akkana dunuunfatanii dubartii biratti argan. Yoo akkan dunuunfatanii gara biraatti argan. Maalati kanumarra jaartii fudhattee dhaala. Rabbiin biraallee ilaaluun argata. Jaartii tee fudhattee maalirraa duute niin dhaala hayi. Haasaa keessan badee abboo. Haasaa keessa badee na fakkaata amma laala isa dhiisiiti. Jaartii tee waan haasaftee. Haadha gammachuutu kaasii olii kanatu bakka. Gammachuun jaartii tee nama biraatti kennisiiftu sun ta biraati. Gammachuun yoo dhabdee yoo kolfaa beektaa. Maal godhee beektaa? Yoo ol galu jaartiin tiyya dhokatti adalgaadhaatti. Luka si miila si argee beektaa si achi ilaalee wayita. Sana booda si miila biraattu jira akkanaan jennu. Miila bira maali miilli kana miila. Jechuun miila isii wajjin miila biraallee argachuu. Laa. Ishii bicha arge. Adaa isheeniitti maal godhe beektaa? Ifaan barreessite achi nu gootedha. Barreeffamni akkam jedha. Barreeffamni maal jedha beektaa? Amma booda asirraa sokkee jira. Asirraa kutee jira. Kan biraa barbaadadhaa jedha. Jaartiin kee gagamaa sun beektaa? Gowwaa sun. Samal gagaradha. Hisun. Cuman akkasuma jettee amillee cuman ka itti jedhee mire. Itti gurguree cuman bareedu waa'ee kana jenna bakka adaasii rifattee yeroo sana. Waan argine ta'e akkas gooti siin jiru. Sii galee garuu ati isaan dubartii bira. Maal haasaa jirta waan haasaa jirtu naan galle. Ati jiruu kee bira deemte. Maaloodha jettee. Kayina bira deema. Anoo si biraan deema. Kayi deema. Si barbaadee na dhufe anoo barbaadee sitti hin dhufne isa sii kenneeraa sii dhiiseera jettu sana keessan galu gabaa sana keessan jiru si biraa deeme. Maal akkanuma iyyaa oolta. Dhalaa kana kan deemaa dabbaa isaa jira.